jirtuu garuu hinumaan jirtanii afurri keessa nuun jiru shi inumaa boonyee imimmaan keenya fixannee nuun jirtanii isin kan jirtan isa jirtu beektu isin foddaa TV duuba jirtu baankii maaloo Oromiyaa waldaa misooma fuck you achii booddee Oromummaan isiniif maqaadha. Oromummaan isiniif seexanummaadha. Garuu Oromoodhaaf maal akka ta'e nu beekna nuti. Neetiwoorkiin irratti balleessitu uummata Oromoon dubbisnu hin agarru yookiin chaarjiin irratti dhuma yookaan ibsaa balleessitanii yookaan makiinaadhaan as fidanii as fararraatu nu sodaachisu. Sodaataan kan jiru du'aan hin jiru. Du'aan hin jiru. Really share this live now. Share godhi yoo Oromoo taate yoo makaan qabdu ta'e gargalaa kan taphacharra guyyaa guutu yookiin faayidaa barbaachas gorii yookaan faayidaa barbaachas gorii waliin mormii artistii faayidaa barbaacha eenyu haadha keettiin goru nan gorsisin faayidaa barbaacha rabbiin Oromoo irra nan kaachisin kaleessa nan kaachifne nagaafadhu OBN nakottu OBN hingotu mee OBN bilbili gaafadhu gatii walii galee yoo rakkadhee jirate 1,000 walii galee 1,000 sirba faayidaa barbaachaadha fi kaaree 1,000 moo 500 laattee moo 500 laatteedha kan sirbe OBN bayi dubbadhu yoo dhiira taatan jechuudha dhiirummaan dubartummaan isin geejjiru dhiiraaf dubartiin bara kana garaagarummaa hin qabnu. Dubartiinis goota. Dubartii goota. Goota. Hin gootan jenne baalagee. Immoo maal koomentii gootaa? Dubartii gootan jenne dubartiinis goota dhiira caaltuun jedhe nu wal qixxee. Dhiirri dubartiin gadiis meeqa waan jiruuf waan ta'eef. Arra jiraachuun keenya illee kanaaf godhuu ani laayivii bee waan haasa'u dhiira Oromoo Oromiyaa keessa jiraatu sooressa Oromoo fincaan kee fi ilaalcha keetiin deemuu hin danda'u. Birrii kee fudhadhuutii ittiin garuu maqaa Oromiyaatiif Oromootiin daldaltoota Oromootiif abbootii qabeenyaa Oromootiin wal taatanii isinillee tokkuma hattoota waan taataniif. Because you are thief, you support each other. You support each other. Anta አይነት ስለሆናችሁ እርስ በርስ ትደጋገፋላችሁ። እኔን ደግፉኝ አላልኳችሁ። እኔ መቼም ብትደግፉኝ ምን ያልደግፋችሁ? ህዝቤን ስትደግፉ ግን እደግፋችኋለሁ። ህዝቤን ከችግር ስታወጡ ይደግፋችኋለሁ። ህዝቤን ሆርዳ ስትሉት ሆርዳ ነው የምላችሁ። Sabakootiin gaafasni hordaatan hordasti kaanis nafayyadee akka eenyu faa qabaa kee keessa galchadha itti yoo yaaddate faakiyoo hin dandeessu. Safuun Oromoo eegamaadha. Afaan Oromoo eegamaadha. Hin dandeessu. Abadan hin dandeessu. Inumaa wanti fiddoo jiraate nama tokkitti hidhuu fi ajjeesu miila kukkutuu achii booddee immoo lafa kaaree kuma kollaattee miila isaa kukkuttee lafa mana kaa'achuu nan dandeessu. Miila kukkuttee sara kukkuttee nan dandeessu. Keessumattuu gaafa diinni saba kana saamee achii booddee gaafa manna abbaa keessaa mamuu wajjin saameen mammaasaa addunyaati. When someone rap you home rap with them jedhama. Ati garuu diinatti laattee diinaa wajjin saamtee ofii keetiif jechuudha. Si wajjin saamu iccitiidhaan siyaasa gaggeessan. Arra falmiin oolee ana takkee Okaash maammee eegu tokko Mikii ximqataa kumarra fidi waan fidde. Achii booda falmiin keenya kun mataan naannesse akkatti walloo fiidaloo isa dhugaa barreessee biddeenyaa dhabeeyanii. Infalma
hunduu beekaadha. Hunduu siyaasa Oromoo beeka hunduu. Kwa an kan hin beeku. Inni kun achi akka gochaa jiru. Finfinnee keessa lafa qotaa jiru gadaa konistirakshin maal. Godhaa. Uummata kana garuu hin miidhina. Uummanni kun sirraa ka'a. Yaa abbaa biyyaa sirraa ka'a. Yaa isa bulchaa jiru sirraa ka'a. Sirraa eegala. Ijoollee maatii keerraa eegala. Arra nama kaattee 10,000 laattee bitamaa nutti bitte. Ishi Oromoof dhaabbadhaa. Ishi Oromoon maaliif haa jiraatu? Eenyuuf haa jiraatu? Tokko gareen isaa hin beekamu. Qabsoo Oromootiif haa ta'u yookiin faayidaa dhuunfaadhaaf haa ta'u hin beekamu. Takka uummanni Oromoo qaba goota. Dhuguma qabsaa qabna. Riilii qabna. Kan qorra hin jenne, dukkana hin jenne, cabbiidha hin jenne, minaan hin jenne, bofa hin jenne, nyaatee du'ee yookaan jiraatee qabsaa'u qabna. Kan immoo firaashii filatee achi ciisee yookaan akeetti ciisee akkuma kana kun soofaarra hin jiramni soofaa qullaa hudduu qullaa ciftu walitti fidatee kondominiimiif kondomii isa walitti qabatee appaartamaaf maal isaa paarlaamaa isaa walitti qabatee hojjetu jira. Ganda keetiin daldalii ani baran uummata Oromoof dhaabbadhe irraa eegalee baran OMN irraa eegalee OBN irraa eegalee an uummata Oromoof hin hojjetaa jiru. Dhumnullee kayinii qabsoofnaa ija ishee funyaan ishee lafa goona dhalchinee soon argine een argine qotannee soon galchine een galchine dhala keenya agabsine agabsine isaanumaaf kennine agabsine aboo dhumnullee kayinii qabsoofna ija ishee funyaan ishee lafa goona kan jenne arra miti bitamtu. Oromoof tokkummaa isaa gidduu dhaabbatte kan jirtu. Takka bitaa kee kan hin beekne, takka mirgaa kan hin beekne, takka filaayitii kee marii kan hin beekneef, siyaasa kan hin baranneef, kan homaa takka wanta akka hin beekne. Really from the share please. Share this page. Onnee irra aarrii gaafa haasofnu kittatuuf naqa. Share. Fuck your mom. Ofii kee siyaasa kee taphadhu. Buzeen garuu isuma kana. Buzee harka fidhiitee achitti dhiitee fidii. Maaliif Romee kadhamnee baanee? Romee dhaabbitti dhabnee dhaabbitti duunee dhaabbitti bakka duunee jirrutti fa'a. Hin jedhu kana boodatti hin deebi'uuti. Warri akkas gootan inuma bakka har'a 10,000 naa kennanii 20,000 naa kennanii naa arguu hin danda'ani. Bilbilanii irraa kaasuudhaaf baay'ina rakkisa. To tell you the facts. Baay'ina rakkisa irraa kaasuuf bilbila. Bilbilimee Wallagga lixaa kan jirtu yoonni waajjira barnootaa irra ture kun. Al tokko wayyaaneen maal fiddee tapha kaasteeti waan barbaade hojjettee Wallagga lixaattis akkasuma egaa achii booddee akkas jetteeti waraana ishee kaafattee achii booddee Oromoo irra gorte sobdee. Achii booddee Oromoo irra gortee waraanni achiitii waajjira goojjamootaa kana gamoo jiru kana tuktus achii lixi. Inni lixe hundi isaa ganama ka'e mana adabaa lixe. Dorgomaan paartii hundinuu mana adabaatti gale. Bara